kudhaan koo duskaana gazaan hin jedhama. Si mudateera namoota macidha dhaqxee ergasii booda namoota walii kanii abaluufa namoonni beektu gaa'ela isaaniin diigamee adda faca'anii kan jiru. Sirriitti ijoolleen beeku yoo jiru fakkeenyaafi gaafa iyyuu dilbataa wal fuudhaniitiin gaafa maaksanyoo otoo istiidiyoodhaa suura isaaniin fudhatiin walii kaniitiin argeera. Ashamaa kam jirtu daawwattoota FiB kuni qophii gola maatiiti. Golli maatii keenya har'aa namoota garaa garaarraa yaada sassaabbachuudhaaf alatti gadi bahee jira. Keessumaayyuu qophiin gola maatii hundaa'e keessatti argamuudhaan rakkoowwan maatii mudatanii fi muuxannoo gaarii jirudha kan isin biraan gahaa ture. Har'a immoo sababni gaa'elli tokko itti hundaa'uu fi erga hundaa'e booda immoo rakkoonichi keessatti mudatu maal ta'uu danda'a kan jedhuuf yaada namoonni ofii isaaniitti qabanii walitti qabachuudhaaf gadi bahanii jira. Mee maal jedhu laata isaan tilmaaman namoonni maal jedhu isinoo mana keessanitti maal jettu wal bira qabaa ilaala. Namoota garaa garaa irraa yaada fudhanna isaanirraa walumaan hordofna. Yaada isaanii hordofaati booda walitti deebina waliin tura. Siif mee maatii jechuudha jechuudha yookaan gaa'ela hundeeffachuu jechuudha jechuudha. Ana akka kootti maatii hundeessuun yookiin gaa'ela hundeessuun kennaadhuma waaqayyooti. Uumamumaanuu jechaadha. Waaqayyoo kan akka kennaatti kennedha. Karaa immoo ittiin Waaqayyoottiin biyya lafaa irratti nama baay'isuu karaa godhe uumedha yaada. Kennaa Waaqayyooti. Namni ofiin kana gochuu hin danda'u. Namni ofiin gochuu hin danda'u. Yoo godhes immoo milkaa'uu dhiisuu danda'a. Yoo rabbi keessan jiru ta'ee gaa'elli milkaa'uu ta'e. Akkasittiin yaada. Namni mataa isaatiin dhiibbaa gaa'elli sun kunuunsee jiraachisuu qabaatuyyuu inni guddaan garuu Waaqayyoo keessa jiraachuu qaba jedheeta yaada. Gaa'elli hamma dhumaatti kan wajjin deemnudha. Kan ijoollee wajjin horannudha waan taaneef iyyuu. Maatii hundeeffattee taate? Ani maatiin hundeeffanne garuu gara fuulduraatti hundeeffachuun barbaada. Ulaagaan kee maali? Ani maatii amanamaan barbaada. Innis ifa naaf ta'ee, anis ifa isaaf ta'eetiin wal amanneetiin gala gaa'elaatti garuu nan barbaada. Kanaaf immoo baagiraawundii keenya waliin qoranne. Innis na qorate, anis isa qoradhe. Innis maatii koo beekee, innis maatii isaa beekee akka kanatti hundeeffachuun barbaada jechuudha. Kee kana jechuudha. Eeyyeen. Mee ammaaf argatteetti agarra? Hin arganne garuu qaban ture. Yaa'u waa'ee amanamummaa kanarraan kaasee wal amanuu dadhabuu keenyaan adda adda baanee turre. Gara fuulduraatti immoo Waaqayyoo nama amanamaa naa kenna hin yaada. Ani amma tokko amanamummaa qaba jedhee yaada garuu nama amanamaa argachuu dadhabuu kootti garuu amma yoo naa turuu kootti. Gaa'ela hundeeffatte? Ani hundeeffadhe. Maali ulaagaanitti ittiin hundeeffatte akkamitti walitti dhuftanii ka'umsi keessan maal ture amma maalirra jiru? Nuti akkaataa itti walitti dhufnu mucaadhuma naannoo kooti waan ta'eef nan beeka. Durumayyuu nan beeka. Maatii ishii nan beeka. Akkaataa guddina ishii nan beeka. Hunda ishii nan beeka. Obbolaa ishii nan beeka. Kanaafiyyuu jaaladheetan beeketan ishee waliin walitti dhufe durumayyuu of amansiiseen jechaadha. Ka'umsa kaaseen beekaa erga walitti dhufnees isheedhaan ala iftoominni dhoksaa wanti dhoksaan hin jiru iftoominaan waliin waan hundumaa waliin haasofna waan goonu waliin goona waan mari'annu waliin mari'anna waan qabnu irrattis waliin haasofna nu gidduu rakkoon hin jiru. Gaafan mucayyoo koo hojii wal baru akka tasaati beektaa yaadee otoo hin taane gaa'ela otoo yaaddee miti yeroo tokko tokko kan godhattu otoo hin beekin. Otoon beekin yeroo tokko tokko jirami makiina keessatti illee rabbuu gaafa rabbis gaa'elli rabbitu waliin nama qooda ofii kee barbaaddee miti guyyaa ofii murteeffattee otoo hin taane guyyaa inni rabbi guyyaa keessiin jedhe sii kenneera guyyaa sana godhatta malee ofii keetii wanti raawwattu hin jiru jechuudha. Kanaafuyyuu mucaa kana akka tasaa hiriyaa koo tokko jira hiriyaa tokko istaafii tokko keessa hojjenne isa hojjetiin. Otuma haasofnu pilaaniin kiyya waa biraatti ture garuu mucayyoo kana bakka akkattiin bakka jaalachuu qabda naan jedhe. Anis hin beekne waggaa ani ilaalleyyu hin beeku isheen as hin turre biyya alaa turte achiiti mucayyoo kana laaluu qabda jennaanin yoo aan hin barbaadu waan kana ganaadha. Xiqqoo pilaanii jirami duursa mana ijaarratte makiina bittee maatiin kee akka waan hamaa irratti hin kufne waan akkasii. Pilaanii karoora baastaa karoora sana beekta yeroo tokko tokko namoonni tokko tokko otuma karoora baasanuu umriin illee itti deemtee yeroo itti dhumtu jira. Kanaafuu nuti ani inshoort mucayyoo kana wajjin miidiyeetilii koominikeet wal dubbannee
bilbila naasofne oto asofnu wali gala devne micayo kana wajjinin akka micayo kuna malli she malan jedu biya lati dufte shenis muddamte texti makanan jalal qabse sebekta jide wa barresu kana sirtin danda shenis chimtuda typeste churi dandes baye fasti ratese ojin wali barresine erga wali barresine boda micayo kana wajjinin oto wali nargin fizikala she echun akasti ni modumane qamane oton bekin micayo kana amala she mal she undu majalade afaan tokko haasofna kanaafuyyuu baay'ee natti toltee dhuftee achi guyyaa lama sadi gaafa wajjin tuturru bakka waa hunduma finnee biyya alaatti deebitee deemte gaaf deebitee deemtu deebitee immoo bakka amma waliigallee hundumaa finnee irra erga dhuftee bakka dirqama waraqaa erguu qabdanaan jette bakka kana obshiniin biraan jiru kana booda anis akka seera aadaa akka aadaa oromootittiin jaarsa ergee hunduma fixadhee micayyoo kana wajjiniin eebbaan amma cidha godhanne ennaan beekta maatiin isheellee xiqqoo warri jaarsaa mucaa kanaa gargaartu jedhanii fidanii akka micayyoo wajjin walitti akka seevingiidhaaf illee gaariidha yeroo tokko tokko beekta cidha baay'isuun gaarii miti yoo dandeesse yoo humna qabda ta'e cidha sana bareessitee godhachuu danda'a yoo hin qabaanne garuu maatii isheef maatii kee waliif fiddee nama ja'a 10 kan hin taane gidduutti nagaa'umte maatii kee firattee galuu qabda akkasiin godhe. Gaa'eelas hundeeffadheen jira. Ulaagaa nani gaa'eelatti hundeeffadhe gaa'eelli gaa bu'uurri isaa ulaagaa hedduu qabaachuu danda'a. Ulaagaa isaa keessaati muraasni inni jalqabeedhe ilaalu ijoonsa jaalaladha. Jaalala irratti hundaa'eetu jaalala keessa dabree gaa'eellu hundaa'a jechuudha. Kanaaf kanumaan gaa'eela hundeeffadhe abbaa ijoollee lamaati. Mirga walitti dhufe immoo namni abaluuf adda ba'ee maaloo ta'ee jechuun dhageessaa ta'e cidha waamamtee yeroo booda gaa'elli sun diigame jechuudha. Baay'ee nan dhagaas nan argas yeroo gaa'elli diigamu nan dhagaas nan argas. Sanaaf akka kootti kan ka'umsa ta'a jedhee kan hin amanu inni jalqabaa dursumaa namni akka ta'utti otoo waliin bariin walitti dhufuudha. Yookiin immoo akkuma tasaa wayii akka tasaa karaa irratti wal argeedha yookiin immoo namni egaa waan baay'ee ilaaluu danda'a bifaan miidhageedhaaf. Yookiin isheen miidhaa gidduu taatee ilaalee yookiin immoo inni miidhagaa ta'ee isheen jaalattee walitti dhufanii otoo gadi fageenyaan waliin qoratiin walitti dhufeenyu jalqabasaa ka'umsa ta'uu danda'a jedhee yaada. Maaliif namni yoo wal madaalee amala walii sirriitti baree yoo walitti dhufe jaalallichi kunuunfamuu danda'a. Inni biraa bifa alaa ilaaluu jechuudha. Qaama alaa bifa alaa ilaaluudhaan inni biraa ka'umsa ta'a jedhee kan yaadu inni guddaan waliif amanamuu dhabu. Waliif amanamuu dhabuun balaa guddaadha. Maaliif namni yoo isheen yoo isa namanne inni yoo ishii namanne waan namti inni gaarii godhuyyuu isheen akka amaatti ilaaluu dandeessi. Amanamummaan hin jiru taanaan. Iddoon inni oolu hundumaa ishiidhaaf gaarii ta'uu dhiisuu danda'a. Akkasuma immoo inni ishii namanu yoo ta'e isheenis lafa ishiin ooltutti innis ishii shakkuu danda'a jecha. Shakkiin gidduu isaanii jiraannaan ka'umsa guddaa ta'a deena namani. Wal amantee dhabuun kun maalirra ka'ee madda jettee? Iftoominaan waliin haasa'uu dhabu. Fedhii walii sirriitti wal dubbisuu dhabu. Inni kun sababadha. Inni biraa immoo sooshaal miidiyaa kanas. Yeroo ammaa kana ka'umsa guddaa ta'a jedhee kan hin amanudha. Innis immoo waan ishiin hin beekne chaatii fayyadamuu telegiraamii kanaan waan adda addaan waa babarreessuun kun iyyuu waan ishiin hin beeknetti amma hin beeknetti shakkuu dandeessi. Malee fayyadamuun cubbuu qabaa garuu akkaataatti fayyadama isaa beeku. Fayyadamuun cubbuu hin qabu. Teeknoloojiidha waan ta'eef karaa itti namni koominikeeti wal godhudha waan ta'eef fayyadamuun cubbuu hin qabu garuu akkaataa itti fayyadaman waanuma inni isheen fayyadamtu yookiin inni fayyadamu innis ishiinis beekuudha qabu
anga bimbeegne tigaru wal shakki fida jade nama mali me kan amanamne kan godo roba yamma gaayel erga hundaay booda adda diga muuda kan dagaamu isa kan mal mal tilmam ta erga gaayel hundaay booda man ne ka dafa caan kan taas ana kaya de koti toko sera ngadi buune walbeeku da dabu kenya da fakenya fama yero technology na kasta e kanati facebook da walbaru silki da walbaru inni kun mo gaila tigafa demnu ibanu rati umachura maatin kenya e saashen akka dufte e sa kan dufe maatin kenya e sakata ani malke sakature malke sakashen turte kana dura qoranne din addabaafne erga walbarre boda gara gaila tigarun barba sala jere yaadana kaya da koti kana walbeeku dabutu gaila addafaca sa jira jette tilmaamta e yen akasin jira nan gaila to ton galin dura sirti walubachu mun barba sala jira yaadana kaya da koti kunimo walubachu da dabun kenya mo gail lukuni bor harraja rame boru digamu den da de tani yaadana maatu awasu makeessatti yero to koto koina argina maybe wanti kuni malirran dufu danda jenne yo yaannu akka yaada koti techuda nama sana beku daburra background nama sana arra arduma walitti dufne nama sanan yokitin fago gojjam yokin gondari bakata e sa ta ukave nama sana waqas walitti fide e nyumma she oton bekin e daima qabdu mo unqabdu e inni mo daima qabamo unqabu yero baye yokin inna alaqabate yokin she alaqabate gafa icitin sumbau digamu danda debe mo akka gababatti jirami namni dirbi tokko gaafa dalatte umamte dalattu kabaje mataashe gabde kabaje sana utu rabbi nama rabbi sheda kenne sana biran gain wa bira jira fire engine kuni nama ibawante bakkantane tiyau kufte gaafa sana dira sana sobdelle akattin ani akuma hirojel kabaman egalti kiya aga ammatittin ane enyu mawajin riuma relationing qabu sumarra start from beginning sumarra en egale jette ga afa soban ille digamu dandaicho kanada walifa manumma dabu kanarra tin digamu danda yero bae walhi kunchi addam bon kambaatu buurumarrati jalqabaachu da buurisa yero bae faida gara gara ratti kan hundaay hote rakko umaachu da gaayla keessatti lamma fanimmo wal shakki wal amanu dabu gaayelo fi famanamu dabu fi shakki odu gara gara fudachu rattis gaayelini kamede na amana nama sadaffa of giddu sensisochu rawo nam odu echu nama sadaffa of giddu sensani odu namo tabirarra waye gaayelo fi dagawechu da wal shakki wal giddu tiwanumu inni lamma fa akuma jede buurisa yoma horiratto kan faida ratti qabenya ratti hote adem sasana keessa wali galte dabu sinufa wan tiyefannoon isaanii maallaqarra yookaan faayidaa irratti wanta ta'eefi wanta irratti xiyyeeffatanitti seenan yeroo dhabani wal dhabdeen uumama kanaaf immoo gaa'ela isaanii hiikuu danda'u jechuudha. Bilbila kanshii akka inni hin qabanne yoo fedhiin qabdu ta'e innuu shakkuu danda'a yookiin immoo kansaayyuu isheen akka hin tuqne yoo fedhii inni hin qabu ta'e maaliif jechuu dandeessi. Bilbila mataasaa yoo bilbilame gadi bahee haasofsiisa taanaan ishee bira dhaabbatee hin dubbatu taanaan shakkuu qabdi. Hin shakkittis jedhee na mana. Maaliif isaan qaama tokkodha waan ta'eef wanti dhoksaatti haasa'amu hin jiru. Gaa'ela gidduutti waan nuti dhoksaatti haasa'amu iyyuu shakkii fida jedhee na mana akka kootti. Tole daawwattoota keenya kan hordofaatii turtan qophii gola maatiiti. Qophii gola maatii keenya irratti ammoo namoota garaagaraa yaada isaaniiti kan hordofaatii turtani. Kana dura dhimma kanarratti ogeessonni garaagaraa dubbisneo yaada kanarratti maal jedhanii turan laata kan namoonni jedhan kanarratti. Duubatti deebisnes yaadachiisna ammallee waliin tura. Wantoonni qorannoon tokko tokko akka agarsiisanitti wantoonni gaa'ela diiguuf sababa ta'an muraasni tokko dura iftoominni dhibuudha. Waan isaan gidduutti mudachuu danda'u yookaan mul'atu mariidhaan hiikuu dadhabuudha. Rakkoo hiikuuf yookaan iskiilii yookaan ogummaa nuti ittiin rakkoo hiiknu jabaachuu dhabuu isaati. Inni biraan waliikaaf sababa kan ta'uu danda'u qabeenyi sababa ta'uu danda'a. Qabeenya yeroo jennu amma qabeenya amuma qabnu sana seeraan itti fayyadamuu irraa tokko qisaasessuu danda'a.
tokkommo sirritti qabay nan qaba jechuu danda'a inni biraa immoo qabeenyumti dhibeeyyu dura faawundeeshin yookaan hundeensaa waa fudhatte gaa'ela dhaabuu waan barbaachistuu fi manuma qullaa keessatti namni galee boodammoo yeroodhaa booda waliikuu danda'a kunis akka sababaatti taa'uu danda'u lammaffaa gaa'ela hiikuudhaaf kan sababa ta'an haala walitti dhufeenya maatii wajjin jiran kanaaf achi keessatti maatii wajjin walitti dhufeenyi jiru maal fakkaata maatiin tokko tokko gaa'ela jabeessu ijoollee kooti jedhanii sirriitti jajjabeessu in hundeessu maatii tokko tokko keessatti immoo mucaan kun siif hin ta'u intalli kun siif hin taatu waan tokko tokko odeessuun jiraachuu danda'a kun akka sababa tokkotti ka'uu danda'a inni biraan haala gaa'ela hundeessinu keessatti kaayyoon inni tokko daa'ima mucaa argachuudha mucaan dhibuu danda'a akka tasaa mucaayyoo dhibe isa keessatti mucaayyoo dhibe kunis akka sababaatti ka'uu danda'a namni waliikuu danda'a akka biyya keenyaatti yoo fudhanne jechuudha. Maal inni sababoota jedhamanii kan ka'an diigamuu maatii tokkoof biyya kana keessattis haa ta'u biyyoota guddatan keessattis yoo ta'e? Maatii jaramee jirutti iddoo kennuu dhiisuun xiyyeeffannoo keenya waan biraa rakkachuun egaa namni jireenya bu'aa ba'ii jireenyaa keessatti waan garaa garaa jira hojiin ni jira gama biraatiin namni xiyyeeffannoo isaa kan barbaadu kan garaa garaa jira kanaaf waa'ee maatii xiyyeeffannoo ittiin kennuu yoo ta'e rakkoo jiru furuudhaaf. Dursan kennuuf yoo ta'e maatiin sun carraan diigamuunsaa olaanaadha jedha qorannoon akka agarsiisutti. Inni lammaffaaf inni guddaan wal shakkii yookiin wal amanuu dhabu waa'eellawwan gaa'ela lamaan gidduu jiru. Kana jechuun abbaan manaa haadha manaa shakkuu, haati manaa abbaa manaa shakkuu qabatama ta'uu danda'a. Qabatama ta'uu dhiisuu danda'a garuu inni sun hin jira taanaan carraan maatiin sun diigamu guddaadha jechuudha. Akkuma waliigalaatti. Inni kan biraan yeroo hunda wal falmiin walii galuu dhabuun maatii gidduu kan jiru ta'e. Fakkeenyaaf hiriyoonni lama kan waliin jiraatan yoo ta'e carraa isaaniitti dhiyaatan intimaasiin isaanii dabalaa deema. Boondiin isaanii intimaasiin isaanii dabalaa. Miseensota maatii gidduu kun hin jiru ta'e. Jalqaba akkuma kaasne maatii wal dubbisu wal gaafachuu kan irra jiru wal hubachuu qaba jennee irra inni jiru taanaan carraan addaan bahuu sun sababiiwwan baay'ataa deemu garuu. Walitti dhiyeenya dhabuun kun rakkoo sanaaf kan saaxiludha. Inni biraan dhibee olaantummaa ofittummaa seenu jechuudha. Of jaallachuu namni tokko yookaan abbaa warraa waan hundumaanatti beekaa yookaan waan hundumaa karoora koo jalaa waan hundumtii hoggansa koo jalaa akka barbaadeen ta'a akka barbaadeen godha jechuun inni danda'amu gaa'ela keessatti. Gaa'elli dhimma waloodha. Qaama tokko haati warraaf abbaan warraa qaama tokko ta'aniiti kan mana sana geggeessan kanaaf ofittummaan sababa gaa'ela ittiin diigan ta'uu danda'a inni biraan wal kabajuu dhiisuu gaa'ela keessatti gaa'elli hundaa'e jechuun namni lama qaama tokko ta'ee jenneerra kanaaf kabajni barbaachisaadha haati warraa abbaa warraadhaaf kabaja abbaa warraadha manaadhaaf jaalala kabaja. Kennuu danda'uu qabu jechuudha wal jaallataa wal kabajaa deemuun baay'ee murteessaadha. Gaa'elli kan hundaa'u hawaasaan maatiidhaan yeroo ammaa gana yoo argite garuu asuma namni dhuunfaa bakka tokkotti wal arganii osoo namni tokko hin beekin osoo hiriyyaan isaanii illee hin beekin gaa'ela kan hundeeffatan jiraachuu danda'u. Inni kun ammas balaa guddaadha. Gaa'elli hawaasaan hundaa'uu danda'uu qaba. Kanaaf gaa'ela sana kan eegu namoota yookaan institushinii naannoo sana jiru hundeeffama gaa'ela sanaa keessatti hirmaachuu danda'uu qaba. Irra caalaa eenyutu irra miidhama? Lamaan isaanii walumaa qixa miidhamu moo erga maatii horatanii adda faca'uun kunis immoo eenyuun irra dhiibbaa irra keessa? An akka yaadutti shamarrantu irra miidhamaan jedha maalifin beektaa saayikoolojiin shamarranni dafeetiin miidhama akka warra kan dhiirotaa miti dhiironni yoo achi zoor jedhanii deebi'anii hambira haasofsiisanii amansiisanii fuuchuu danda'u garuu dubartoonni altokkichi saayikoolojiin isaanii miidhamnaan dafeetiin fayyuu dhiisuu danda'a.
kanaafi aan dubartootatu irra miidhama jedhe waan dubartii ofii koo ta'eef miti waan irra ga'e waan an beekuuf dubartootatu irra miidhamaa jedhe yaadaan akka yaada kootti. Rakkoon kun akka hin dhufneef hunduu wal hubachuu qaba. Hundumtuu wal beekeetiin wal qoratee wal fuuchuu qaba jedhanitti amanaan akka yaada kootti. Caalmaan egaa jalqabarratti namootumti gaa'elaa walitti dhufan saayikoolojikaalii miidhamuu danda'u. Itti aansee immoo ilmaan horatanii yoo ta'e ilmaan isaaniillee saayikoolojikaalii ni miidhamu. Inni kun maatii isaanii miseensa hundumaa ni miidhaa jechuudha. Gam tokko tokko fayyadamaa tokko miidhamaa fayyadamu irratti ani adda baasee ilaalu. Gama hundumaa nuun miidhamaa. Even waan hunda caalaa garuu daa'immantu miidhama. Daa'imman abbaa malee guddatanii, jaalala abbaa malee, jaalala haadhaa malee guddatan rakkoo irratti fiduu waan danda'uufi otoo danda'ame waanta rakkoo dhufu hundumaa obsaan dabarsanii gaa'elli isaanii sun akka hin hiikamne dubbiidhaan hiikkatan rakkoo jiru walii galteedhaan dubbiidhaan hiikkatanii daa'imman isaanii sana faana gaa'ela isaanii sana faana akka gaariitti akka jiraatan otoo fooyyessanii jedhanama. Dhiibbaan isaa maalinni eenyurratti morra jireessan dhiibbaan ni geessisu? Kitaaba barreessuun kan beekaman Dr. Maayilis Mulluwaan jedhaman waa'ee kanarratti gaafa barreessan Divorce and Death jedhanii wal bira qabanii barreessu dhiyeessu. Egaa duuti akkuma beekamu namni biyya lafa kanarra jiraate biyya lafa kanarra jiraachuu dhaabu jechuudha. Du'a wajjin wal madaalsan jechuudha. Namni tokko hin dhalataa hin guddataa sababii garaa garaatiin du'uu danda'a. Sana booda biyya lafarra jiru namisa. Addaan faca'uun maatii kana wajjin wal qabata. Namni jedhu jalqaba gaafa ol baru hiriyaan gaa'ela lama gaafa ol baran hariiroon dhalatee waliin turee ija godhatee fakkeenyaaf gaa'elatti seenanii maatii gaafa godhatan akka guddateetti yoo addaan ba'an garuu akka du'eetti ilaalu. Kanaaf du'aa gaditti hin ilaalu jedhaniiti kitaaba isaanii keessatti kaa'u. Egaa walumaa gala dhiibbaa inni qabu dhiibbaa guddaa qaba. Addaan baasanii iddoo gurguddaa sadiitti addaan baasanii ilaaluu dandeenya. Inni jalqabaa namoota bultoo jaarratan yookiin hiriyoota gaa'elaa lamaan gidduutti. Namni biyya lafa kana gaafa jiraatu tokko gammaduudha kan inni qabu. Gareen addaan beekamu sababii kamuu addaan haa ba'u gammadaa ta'u jedha. Innis isheenis addaan ba'anii jireenya isaanii keessatti gammachuu happiness wanti jedhamu sun inni irra taa'a. Dhiibbaa akkasii qaba. Akka kaleessa sana ta'uu hin danda'u jechuudha. Yaadannoon waan keessa dabartan sun waan jiruuf. Akka kaleessa sana caraan ta'uu isaa xiqqoodha. Inni kan biraan qabeenya irratti gaafa walitti dhufan namni lama gaafa walitti dhufu waliin guddachuudhaaf waliin jiraachuudhaaf waan ta'eef gaafa addaan ba'u waan hundumaatti addaan ba'a. Addaan ba'umsi sun yaadaan qofatu hin ta'in qabeenya illee adda ba'a waan ta'eef kan duraan wal qabatee jiru boondiin sun addaa waan faca'uuf waan hundumaatti addaan bittinnaa akkuma dura iddoo wajjii wal qabate jennee kaasnee sana jechuudha. Inni kan biraa jiquumsa miiraa. Amma gaa biyya keenyatti illee baay'een beekamu dippireeshinii kan jedhamu kun baay'inaan kan baay'atu namoota gaa'ela isaanii diigan biratti. Inni kun garamitti geessaa akkuma dura kaasnee gara araadaa gara namoota hojii walitti bu'uu iddoo hojii keenyatti illee gara hojii keenyatti illee cimaa ta'uu dhabuun inni kun iddoo garaa garaatti mul'ata. Kanaaf isaan irratti gama tokkoon gama namoota kana lamaan irratti yookiin abbaa manaa fi haadha manaa addaan ba'e irratti yoo ta'u inni lammaffaan ijoollotaa fi miseensota maatii irratti dhiibbaa qaba. Miseensota maatii yookiin ijoollota yeroo jennu yoo waliin ture yoo ta'e maatii horatanii yeroo jennu yookiis immoo maatii ollaa yookiin guddifachaatiin nama qabu yoo ta'e of keessaa isaan irratti dhiibbaa guddaa uuma jechuudha. Fakkeenyaaf barattoonni mana barumsaa jiran keessa kan maatiin isaanii addaan ba'an qabxiin isaanii mana barumsaatti gadaanaadha jedhama akka qorannoo agarsiisutti. Amala ijoollee irratti rakkoo qaba. Xiinsammuu isaanii irratti rakkoo qaba. Inni kun walitti daa'ima maal dhufaa? Ijoolleen kun gaafa guddatan gara fuulduraatti isaaniis carraa biraatti isaanii eega. Deemanii jireenya gaa'elaa hundeeffatu jechuudha. Xiinsammuu miidhamanii amala garaagaraa keessatti araada garaagaraa keessa galanii rakkoo sana uumu jechuudha. Maatii ma wal fakkaataa hundeeffachuu danda'u isaanillee bu'a jechuudha. Maatii wal fakkaataa hundeeffachuu danda'u. Achi keessa baasuudhaaf dhamaatee guddaa gaafa jechuudha. Guutummaa jireenya ijoollee irratti rakkoo uumuu qaba jechuudha. Inni dhumaan akka miidhaatti caqasuuf yaade tokko hawaasa guutuu irratti. Egaa walitti dhufeenyi maatiif maatiitu ollaa hundeessaa, ollaaf ollaatti biyya hundeessaa maatiin nagaa mitoo ta'e ollaan nagaan ta'u kun beekamaadha. Aadaa Oromoo keessattu yoo maatiin nagaan bulee yoo ollaan nagaan bulee maatiin nagaan bulee. Kan akkasii jira waan ta'eef
maatii yoo jeeqamu ollaan hin jeeqamu biyyi hin jeeqamu jechuudha. Namni maatii keessa bahu waajjira garaa garaa keessa deemee hojjeta. Itti gaafatamummaa hawaasa garaa garaa qaba. Yoo jeeqame maatiin kan isaan keessa jiran sun iddoon hojii sun iddoo isaan oolan sun hiriyoonni sun jeeqamu. Kana jechuun. Amaluma sachii sanatu dhufa waajjira keessatti illee rifleekti ta'a jechuudha. Iddoo hojiitti iddoo barnootaatti hiriyoota biratti mul'ata waan ta'eef guutummaa guutuutti hawaasa faaluudhaaf carraa guddaa qaba jechuudha maatii yoo jeeqame. Mee furmaanni namoota dafanii walii kan kanaa fi maali kan ta'u qabu kana? Akka kootti wanta nama jedhe kanarraa bilisa ta'udha. Jalqaba akka gaariitti wal baranii walitti dhufuudha. Itti fufee amanamummaa waliif qabaachuudha. Iftoominni isaan gidduu jiraachuudha. Kuni gaa'ela sana ni kunuunsa jedheen amana. Waan qaban irratti waliin mari'achuudha. Baasii mana ofii keessallee yoo ta'e waliin mari'atanii baasuudha. Waan hundumaa murteessuudha. Kana jedhee nama. Ani tokkoffaa waan guddaa ani jedhu isa feesbuukiidhaan wal barreetiin barree wal fuunu kuni xiqqooshee dhiibbaa qaba waan ta'eef waan akkasii hafeetiin mucayyoon kun mucayyoo eessaati? Inni nama akkamiiti? Amantiin ishee maal fakkaata? Amantiin isaa maal fakkaata? Amantiin keenya tokko ta'uu qaba. Fakkeenyaaf ani si jaalladhee ka'eetiin amantiin kee tokko kan keenya fakkaate sitti hirmuu nan danda'a. Ati na fuchuu dandeessa taanaan kun dhiibbaa qaba boru. Amantii irratti illee walitti bu'uun jira mana keessatti. Waan akkas akkasii kun hafeetiin amanamummaan ani erga wal barree booda wajjin jireenya uummachuu qabna. Baagiraawundii keenya baruu qabna jalqaba jedhee yaadan akka yaada kootti. Akkuma manni cirracha irratti ijaarame yoo bubbeen hamaan dhufu hin diigama yoo lolaan hamaa dhufus akkuma jigu jechuudha. Gaa'elli immoo akkas miti nuti waa uffata miti jijjiirrachuu hin dandeenyu. Kanaaf bu'uura gaa'ela keenya hundee cimaa irratti akka inni ta'u dhugaa irratti jaalala dhugaa irratti kan hundaa'e akka ta'u namoonni hundumtutti yaadanii otoo waan kana raawwatanii gaarii natti fakkaata akka godhatti. Furmaanni furmaata kanaa hin ta'a jedhee kana yaadu yoo jiraate moor yaa akkuma aadaa Oromootitti nam beektu fuudhuun gaariidha. Jechuun nama ollaa kee biyya atitti dhalatte keessatti durbi dhabamtee miti. Yoommoo rabbi si kenne rabbidha waan ta'eef hin diigamu yeroo baay'ee kan rabbi si ilaate callistee moo haayilaayitii nama tokko argite bareedina ishee bifa ishee ilaaltee itti seente taanaani gaariis miti. Maaliifii intalli kun hin bareeddettee mana gashitee gaafa keessi fokkise ta'e immoo jireenya kan waan diigama beektaa. Kanaafuyyuu moor intala abbaa. Abaluu sana haadha ishee haadha laalaniitti intala fuudhan maal akka jedhamu sana akka aadaa Oromootittis yoo danda'ame maatii warra sana laalu sirritti maatiin eessatti akkamittiin guddatte intalli kun intala safuu qabdi moo nama kabajjii hojii dandeettii hojii mana keessaa akkam akkattiin yoo wal fuudhan moor waan kana. Minimaayiz gochuun hin danda'ama jiree wal dhabbee dhufu kanallee salphisuun hin danda'ama jechuudha. Isa kanaaf namoonni yeroo gaa'ela isaanii bu'uureffatan yookaan hundeeffatan ishii kamtu naaf ta'a nama akkamiiti namisheen ani gaa'ela irratti hundeeffadhee jireenya koo guutuu waliin jiraachuu danda'u nama jaalalaati nama na hubachuu dandeessu obsaan nama naa darbuu dandeessu hedhee ergi xiyyeeffatee booda gaa'elatti oogale yeroo akkamiyyuu taana rakkinni kamuu dhufu dhiibbaan kamuu dhufu oduun kamuu dhufu. Dandamatanii keessa darbanii gaa'ela isaanii galmaan gaatu jechuudha bultii isaanii. Isa kanaa fi maal gochuun barbaachisaadha? Tokko duudhaa hawaasa keenyaa maal eessatti mucucaanne? Dhimmi duudhaa hawaasaa baay'ee barbaachisa. Lammaffaa namootumti lamaan waa'ee gaa'ela hundeessuun dura aaldureewwan gaa'elaaf barbaachisan sirriitti adda baafatanii karooraan qindeeffachuun barbaachisaadha. Wanti gaa'elaaf barbaachisu maal? Yeroon isaa ga'eera. Aaldureewwan nuti qopheeffanne kun gaa'ela keenya fuulduratti deemsuu danda'a. Kun yeroo isaadha jedhanii murteessuu danda'uu qaba jechuudha. Naannoo isaanii immoo hawaasni jiru gaa'ela sana to'achuu danda'uu qaba. Qixa sirriidhaan of danda'anii akka gaa'elli sun socho'u gochuu danda'uu qabu. Hawaasaan tiksamuu kan danda'uu qaba. Institushinii yookaan dhaabbilee naannoo jiran tiksamuu danda'uu qaba. Gaafa kana maatii daa'imni keessaa baatee biyya ijaaruu dandeessu. Qorachuu danda'u jechuudha. Dura walbeekuu maatii walbeekuu duuba wal qorachuu yeroo dheeraa waliif kennanii walbeekuun kun? Na fayyadeera.
maalif dura waanan ishee beeku hundumaan fayyadeera. Haa ta'uuti garuu aniini rakkoon gaa'ela gidduutti na mudate hin jiru. Maaliifi tarii otoo waan mudate ta'eetis bifa salphaadhaan furama. Maaliif maatii ishii nan beeka waan ta'eef, maatiin ishii na beeku waan ta'eef, maatii koo beeku maatiin ishii waan ta'eef, maatiin koos maatii ishii beeku waan ta'eef waliin dubbachuu irratti rakkoon hin dhufu jechaadha. Murtii keessa maatii keessa maatii keenyadha. Amma namni waliin beekne fagoo irraa walitti dhufee maatii fagoo wanti hin daan gaafuma tokko walitti dhufeedhaaf dubbatee maatiin isa hin beekan yoo ta'e innu jalqabuma nama rakkoo qabuutti ilaaluu danda'u. Hin beekani waan ta'eef maaliif miidhamuma mucaa isaanii ilaalu waan ta'eef garuu hin beeku yoo ta'e garuu bifuma salphaadhaan namni kun nama akkasiin turre jedhaniillee walitti gaa'ela sana suphuun ni danda'u jedhee nama. Egaa akka kootitti furmaanni gaa'elli keenya akka bubbulee umurii dheeraa godhatee waliin raagne akka bulluudhaafi rakkoo dhufu hundumaa dandamachuu. Rakkoon dhufu rakkoo jireenyaa ta'uu danda'a. Rakkoo garaa garaa dhiibbaa garaa garaa ta'uu danda'a. Dhiibbaa kana hundumaa keessa dandamachanii darbuu jechuun dandamatanii darbuun barbaachisaadha. Isa kana immoo akkamitti raawwanna, akkamitti immoo xumura kana irraatiin gaachuuf immoo maal gochuu qabna isa jedhuufi yoo rakkoon dhufee rakkoo sana hundumaa dandamannee rakkoo jiru ani ishiitti mee ishii natti himte wal gorfanne wal qajeelfanne wal hiikaa kana irraati akka isaan fagaataniif wal dhaga'uun barbaachisaadha jechuudha. Biyya lafaan irratti namni gammadee akka jiraatuuf inni tokko gaa'ela gaarii keessa jiraachuudha. Barsiisonni garaa garaa akka jedhanitti jireenyi akka sarkasii beektaa sarkasii kan kubbaa taphatan. Kubbaa fakkeenya kubbaa harka lamaan kubbaa afur taphatte yoo ta'e kubbaa lama gadhiistee kubbaa lama gara waaqaatti ol gadhiistee lama eegda. Isa ofirraa daftee gadhiistee kan biraa eegda. Kanaaf jireenyi tokko jireenyi maatii jira, hojiin jira, barnoonni jiraachuu danda'a, jireenya hawaasummaa jira, jireenya fuuraa kun jireenya amantii jira. Warri kun wal madaalanii adeemuu danda'u qabu. Jireenya maatii keenya irraanfannee kan hojii yookiin kan barnootaa yookiin jireenya hawaasummaa irratti xiyyeeffanne inni kun kan nu jalaafachuudha. Kubbaa harka keenya irra jirtu sun bu'uu dandeessa. Kan olii irratti qofa yoo xiyyeeffanne. Akkuma kana jireenya guutuu jiraachuudha wal madaalaa ta'uu qaba. Gama tokkotti yoo xiyyeeffanne gama tokkotti addaan. Kanaaf yoo jireenyi gaa'ela kun gaarii hin taane guutummaa guutuutti gammachiisaa hin taane kanneen hafan afur shan jechuu dandeenya. Kutaa jireenya keenya isaan sun guutuu ta'uu hin danda'an gaafa walitti dhahaman jechuudha. Kanaafuu wal madaalchisuudha. Madaala sana eeggate xiyyeeffannoo kenninee yoo itti deemu jireenya gaarii jiraachuu dandeenya. Daawwattoota FiB qophiin gola maatii keenyaa namoota garaa garaa irraa yaada isaanii akka bilisaan nu qoodanii fi isaan affeerree alatti gadi baanee isaan irraa fudhataa turre kana fakkaata. Isinis mana mana keessanitti yaada keessaa walii qoodaati. Achumaan ammoo furmaata irratti barbaada jenna. Kanarraas marratti nu haa ga'u torban immoo dhimma biraa fi maatii biraa walitti deebina. Nagaa ta'a.